Egaa guyyaa har'aasii sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheera. Nagaan waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan hin jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadheera. Amma xumura qophii kanaatti na waliin turan gamanumaan affeerraa kiyyaa tokkoffaa irratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 212 tuqaa saantiba 26 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin yuuroo tokko 178 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 227 tuqaa saantiba 16 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Swiss frankii tokko 181 tuqaa saantiba 20 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundisterniidha. Paawundisterniin tokko 241 tuqaa saantiba 79 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundisternii tokko 204 tuqaa saantiba 10 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa paawundisternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 131 tuqaa saantiba 27 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 70 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 180 tuqaa saantiba 82 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 55 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 590 tuqaa saantiba 45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Oromiyaadha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiba 19 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiba 23 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 93 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 471 tuqaa saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 255 tuqaa saantiba 05 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 480 tuqaa saantiba 78
sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu kaatariidha. Kaatar riyaalli tokko 48 saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'el shekelidha. Israa'el shekel tokko 56 saantiba 12 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 120 saantiba 29 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.